namni ergama duuka bu'ummaatiif biyya tokko dhiisee gara biyya biraatti deemu biyyi itti deemu tun biyya isaati, sabni itti deemu saba isaati, afaan saba sanaati afaan isaati, aadaan saba sanaati aadaa isaati. Kana sirriitti baruuf beekuun dirqama keenya ta'a. Sirriitti fakkeenya guddaa kan nu ta'u, barumsa jabaallee kan nu ta'u, qulqulloota saglan yookaan tasa'aattuu qiddusaan kan jedhu jaarraa saglaffaa keessa ardiiwwan Afrikaa fi Eeshiyaa irraa, Awurooppaa irraa, biyyoota garaagaraa irraa ergama duuka bu'ummaa kaayyoo duuka bu'ummaatiif biyya isaaniitiif aananii gara Itoophiyaatti kan dhufan, wangeela kan babal'isan, gadaamii kan babal'isan, sirna monoksummaa kan babal'isan, amantaa kiristiyaanaa daangaa hanga daangaa Itoophiyaa keessatti hidda ishee kan gadi fageessan, haala kamiin babal'isanii biyyaa ba'anii gara Itoophiyaatti gaafa dhufanii kan jedhu fi wal bira qabnee kan laalu ammallee ergama duuka bu'ummaatiif naannoo kaabaa irraa, Gondar irraa, Walloo irraa, Tigraay irraa gara Oromiyaatti, gara Dabuubitti, gara sablammoota Itoophiyaatti gaafa dhaqan adeemsi isaan ittiin deemaniif adeemsi qulqulloonni saglan kun ittiin dhufan tokkummoo gargar kan jedhu wal bira qabnee ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf duubatti deebinee gaafa laallee qulqulloonni saglan kanneen jedhu kan akka abbaa keenya Abuna Gabra Manfaq Qidduus, kan akka Abuna Aragaawii, kan akka abbaa Pheenxiloon abboonni jedhamanii waamaman kunneen gara biyya keenya Itoophiyaatti gaafa isaan dhufanii afaan biyya keenya Itoophiyaan beekan. Walii galaniiti gonkumaayyuu hin beekan. Warri Gibxii dhufan abbaan keenya Abuna Gabra Manfaq Qidduus afaan isaan danda'an afaan Kooptik jedhamu afaan warra Gibxii jechuudha. Hin danda'an afaan biyya keenya afaan keenya immoo maal ture? Gi'iitii ture yeroo sanatti afaan biyyoolessaa Itoophiyaa jechuudha. Kanaaf ka warri Roomillee dhufan eessaallee warri dhufanii afaan keenyaan isin barsiifnaa hin jenne jechuudha. Hojiin isaanii jalqabaa maal godhanii? Subaayee qabatanii Waaqayyoon kadhatan maal jedhanii? Yaa Waaqayyo afaan uummata Itoophiyaa kan nuuf ibsanii kadhatan jechuudha. Afaan kana ni kadhatan Waaqayyollee isaan ni gargaare gi'iitii ni danda'an. Sanarraa booddee maal godhanii? Itoophiyaa keessatti gadaamiiwwan garaagaraa kitaabileewwan baay'ee irratti fayyadamu. Ajaa'iba maaramii yoo jettan, ajaa'iba Iyesuus yoo jettan, dirsaana garaagaraa, geessa garaagaraa yoo jettan baay'ee isaanii gara afaan biyya keenyatti kan nuyi kan isaanidha jechuudha. Kuni seenaa dhugaa lafa jiru. Amma immoo gara keenyatti haa deebinu. Bareeda gara dachee Oromiyaatti dhufuun isaanii ergama duuka bu'ummaatiif wangeela babal'isuudhaaf uummanni keenya illee harka bal'isee simateera. Akkuma obboleessi koo asiinaa kaase lafa rafanii algaan raffisanii jiran ammallee dhugaa tokko kaasuun barbaachisaadha. Keessumattuu warroonni naannoo adda addaatti dhufan jalqaba gaafa dhufan mee haadhaa bakkamitti dhufan? Waa qabatanii dhufan maal qabatanii dhufanii? Beekumsa qabatanii dhufan. Beekumsa maalii? Barnoota qiddaasee jechuudha. Hin danda'an hin beekan. Cinaa isaatti ammas gaafa laallee haala jireenya diinagdee isaanii gaafa laal hiyyummaadhaan dhufan. Nan sobee caammaa isaanii gadi jalaa ilaala jalqaba gaafa dhufan. Siliippariidhaan dhufan yookiin immoo caammaa durii tokkoon dhufan. Gaafa dhufan maaliin dhufan? Surree kutaadhaan dhufan. Peestaalii qabatanii dhufan. Fuulli isaaniitu iyyuu baay'ee warra miidhame. Sanarraa booddee sabni keenya uummanni keenya nama keessummaa simachuu jaallatu warra ergama duuka bu'ummaatiif bobba'an warra kabaju kunuunsa jaallatu waan ta'aniif warra caammaan dhufan miila irraa dhiqanii caammaa gaariitti ka'an warra surree kushaatiin dhufan suufiitti uwwisan warra mana goojjoo keessa galanii rafan mana ijaaranii fi mana laatan oolmaa guddaa oliif sabni kun jechuudha. Uummanni kun beenna konkolaataa warri bitan jiran mana warri ijaarratan jiran ishoo bareeda hin gammannaaf baga barri isaanii darbe jenna. Garuu immoo akkuma uummanni keenya kun oolmaa kan hunda isaanii oole isaan garuu oolmaa maal oolan saba kana uummata kanaaf kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Namni tokko ergama duuka bu'ummaatiif biyya dhiisee gara biyya biraatti gaafa dhaqu hojiin isaanii jalqabaa maal akkuma jennee duuka bu'aa buusudha. Qeesii meeqa nu buusan? Daaqonii meeqa bakka nu buusan? Haala dhugaa bataskaana baadiyyaa gallee alaallume. Qeesiin biyya keenyatti dhufee mindeeffamee hojjetu daaqonii meeqa nu baase? Dabarii keessan mee yaadadhaa. Qeesa baluun daaqonii meeqa baase? Qeesii meeqa nu baase? Qeesiin gaafa dhabamu dawalee biyyatti jechuudha. Naa baakistii zibootaa qeesii aldam jedhee biyyaa waam. Daaqonii biyyaa waam. Ilma biyyaa garuu hin baasan. Kuni rakkoo guddaadha jechuudha. Hudhaa guddaa kan biraa kan laalu maal inni jennee gama tajaajilaatiin qulqulloonni saglan biyya ormaati gara biyya keenyatti gaafa dhufan gi'iitii gatta'anii qo'atan. Isaan immoo oromifamaa qo'achuu dadhaban. Waggaa 30 waggaa 60 ta'anii akkam ooltan waggaa jenneen inni oromiyaa alchidham siin jedha. Maal inni kun? Nuyi maali Amaaratti dhannee guddanne afaan Amaariffaa kan yayyaadu akkasii miti jechuudha. Kan biraa ammas gaafa qulqulloonni saglan maal godhan biyya alaatti Itoophiyaatti gaafa isaan dhufan afaan biyyaa danda'anii kitaabilee nu hiikan. Har'a kitaabni isaan nu hiikan kan meeqeesiin yookaan daaqoniin biyya biraatti dhufe kitaaba beekuun sara kan isaanii ture gahee hojii isaanii ture maaliif
afaan sana ni danda'a afaan kana ammoo asiin baratu sirriitti hiikuu danda'u jechuudha. Hojiin akkasiin hojjetama. Kan biraa maaltu jira mammaaksa tokko jira maal nuun jedhu seetanii waa'ee tajaajila mana kiristaanaa gaafa waa'ee rakkoo keenyaa gaafa itti odeeffan waan akkasiin godhaa gaafa jenne maal jedhu seetanii inyaakoo jedhu waanuma dhugaa isaanirraa waan dhageenya inyaakoo ካልቃኑን ሀገር ነው የመጣነው እኛ እኮ ስንት ገዳማት ካሉ ሀገር ነው የመጣነው ስለዚህ እኛ የመጣነው እኮ እምነት ፍለጋ ሳይሆን ምን ፍለጋ ነው መንጀብ ብር ፍለጋ ነው እንጀለቹዳ ማልቆ ሰነከሲ ኩን እርገመ ዱከ ቡማውቶ እንተን ኩኒ ዋን አዳት ሳሚች አዳት ይቹ አኩማ ከነ ወራ ከነቱ ከመን አኩማ ይሩስ ወሪ ገለቴ ፈኑ ጀር ዱጋት ቢያ ከነ ዱፋኒ አፋን ኬኛ በረተኒ እርገመ ዱከ ቡማ ኢሳ ዱጋ ወሪ ለፈ ቀብሲሳን ጀራን ወሪ አፋን ኬኛ ለለበን nucaala warri dubbatan jiran warri daaqonii nu baasan jiran warri qeesillee nu baasan jiran warra kanaan galatoomaa isaaniin jennaan warra akkasii maal goon nullee biltee ijoollee teenya itti heerumsiifne soddaa godhannee qayeettaniifan hin jiru ngoone jira warra akkasitti qabanne jechuudha. Kanaaf uummanni keenya oolmaa akkasii oolee jira nuyi garuu waan akkasii irraa dhabnee tarra uummanni keenya bu'aa kan jiru gadoodaa kan jiru kanatu jira jechuudha. Inni biraa akkuma buleetti koo kaase uummanni keenya maal jedhe yeroo baay'ee tajaajilli mana kiristaanaa keenya kabar kan sheentaan afaan amaariffaan duwwaadhaan kanarraa kan kennamni maal jedhe warri bira amantaan kun amantaa amaaraa amantaa naafxan jedhaniitu warri nutti qoosan jiran maaliif jennee gaafa nutu fakkeessu warri akka jiru dhugaa qaba amantaa keenya akka ishee fakkaatu waan nu fakkaatu waan hin dalagneef gabaabinnaanii kana ture jechuun barbaada. Wangeela irratti maal jedhe keessanii wangeela Yohaannis boqonnaa 13:8 irratti buddeena koo kan nyaate komii isaanitti kaasee jedha. Kanaaf oolmaan uummata kanaa kanan turre uummanni miiliyoona 18 sana ol gaafa bidootas kana keessa namni nu boo'ee hin jiru namni gurraacha nu uffate hin jiru. Seenaan kun baay'ee waan nu boochisudha. Gaafa Phaaphaasiin uummata Oromoo keessaa muddame gaafa jedhan uummata Oromiyaatiif uummata sablammii Itoophiyaatiif iji isaanii kan bade deebi'udha gaafa jedhan maal godhaa jedhan gurraacha uffadhaan hin jedhan eessa dhaqan kaleessa gaafa uummanni miiliyoona lakkaa'amu har'a charchii pheenxee kan guuteeru ko ortodoksiidha. Har'a ijoolleen keenya fannoo ofirraa kutanii morma xodaa kan hidhatan ko ortodoksii turan kaleessa. Uummanni akkasitti badeera jennee gaafa beeta kanatti dhaabbanu asitti maaloo wangeela torbanitti guyyaa lama nu godhaa gaafa jennu gubaayeen gaafa kennamu qooqa Oromifatti nu makaa gaafa jennee itti boonyu uummanni keenya gaafa miila irratti kufee boo'u eessa dhaqan gaafa sammaa gurraacha nu uffachuu didan har'a garuu maaltu harkaatu qame jennee gaafa laallee waan biraa osoo hin ta'inii waan garaatu harkaatu qame maallaqa harkaatu qame Tigraay irratti dhaqaa laala sinodoosii Tigraay hin hundeeffanne manbarii addatti kutanii manbara salaamaa inni moggaafataniira kan isaanii gurraacha nu uffachiisne kan Oromiyaa fi kan warra kaanii garuu gurraacha uffachiise kana kaadee kun barbaachisaadha kanumaan jedha jechuudha. Kanaaf kaa ture maal fa'aatu jira wantoonni baay'een yeroo dubbatu nus beekna wantoonni beekni jira mee wantoota sammuu uummata Oromoo Ortodoksii ta'an kana wantoota fa'aatu yaaqonni. Silaa nama amantaa tokko sammuu suquu miti kan sammuun tuqamee silaa deebisuudha. Kaayyoon mana amantaa. Amantaan silaa sabaanillee dhaamtuuju dhuguma dubbachuu jechuudha. Namni amantaa tokko jalqabuma dhufee na barsiisi jedhee kadhatu akkamitti barsiisu jedhee kadhatu abbaadha. Akkasii mire miseensa ofii baay'ifachuuf namoota ofii duuka buusuudhaaf kan kaatu isaan ture barbaadu kan qarrare maal jedhamre abbaabaan ሰውየውን ካልናቁት አይጥሩ አይነቀን ንቁ ነው namoota kana waan tuffataniif kaayyoo isaanii bicha waan barbaadan amantuma baay'izawee yani warri kun amantuma qabu kan jedhu nama nuuf kiya maaliif naan jedhaaka namni tokko amantaa qaba hoo jedhe an akka dhaga'uu barbaadu kunis akka dhaga'uu barbaadu akkana biddeen na barbaachisu kaan akka biddeen barbaachisu barbaadu xiilsammuun uummata kana ittiin tuqame jechaanis hin jira hojiidhanis hin jiru kan jechaan jiru fakkeenyaaf እግዚአብሔር ጊዜ ይሰማል ይል እግዚአብሔር የሚሰማው ጊዜ ነው ቤተክርስቲያን ከጨ አፋን ኦሮሞ ቁቤ አፋን ኦሮሞ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ የቻደ ቁቤ ነው ፈከኛ ወረስ ቱርተን ኢምቤ ወልዳን ከየ በረኩ መለማ ኩደቶ ኮ ጉባኤ ጋፈ ቆጴሱ ካደወኖን ይወላ ኩኩቴ ይሉ አቦታ ባ ቄሶ ዳብዳቁኖ ታፔላ ማሊ ደየና afaan oromoo akkamitti qubee afaan oromootiin barra maqaa abbaa kan ilmaa baraachila jechi baisu waan lama taallaq manfasaawi